Darasaan gandan nuu galte namuutu. Gaafa majlisni cufame. Gaafa markazoonni cufame. Gaafa hawaasni kun sadaqaaf bakka jirtu si dhufe. Egaa lafti waliin nu takkaami. Nuti obboleeyyaniimi. Walaa Oromiyaa dhiisiiti Itoophiyaa guutuu walii obboleeyyani. Akka uummanni kun asii deemee sadaqaaf Gondar dhaquu barbaadda? Akka sadaqaaf asii deemanii lafa biraa keessa deemuu barbaaddanii? Rakkoon ta Wallagga nu geessee uummata baqachiiftan geessu? Ta biraa naggaadeen abaarsa sheekotii kana biraan baatan. Harka keessaa qabdan jechuu dhageenya. Harka keessanii keessa laaqamee jira. Wanni mootummaa komataniif hin jirtu. Naggaadeen if quba qabdu jechuudha. Bakka raftetti rabbi si hambisu ta'a beeki. Hawaasni siin beela'u jira. Ati yoo beeloytee hawaasni quufeerra siif wayyu asii obboleessoo. Yoo rakkoon uumamtee maallaqa harkachuu dadhabdee doolaara dhabde du'aayii goosi sheekkan kottu. Sheekotii rakkoo uummata irra fiddee sheekotii irra hin fidin. Harargee malee hin jiru namuu if beeyna. Nuti lafa hunda deemna jechuudha. Lafa Itoophiyaadhaa tana keessa bakka hedduu dheedha. Warri masgiiddan gurguddaa agartan kana ifirra ijaaru hin jiru. Gargaarsaan ijaarama masgiidni bakka biratti. Masgiidni fooqiin dhedheertuun fooqiin 10 20 ol dheeratu tun Harargee keessatti jima gurguree akka ijaara hawaasni kun. Manni barumsaa babbareedaan as jiru kun jimaan ijaaramu jira. Ni diina akkam goona? Barsiisonni keessaa yaa'uu deema. Barattoonni keessaa yaa'uu deema. Koottaa laalaa yoo kijiba nu seetan. Kaasaa keellaa kararraa nurra. Uummanni beela'ee jira. Rakkoo hawaasaa isinitti haa dhagayamu.